tartiiba jireenyaa laallachuu waan haaraa uumuu fi tasgabbiin waa hubachuu hin dandeenye taanaan maaltu si mudata? Kirkira sammuutti si mudataa eegii. Kirkira sammuutti si mudataa eegii. Hirna ofii mirkaneessuu. Hadhaa dhugaan qabdu liqimsuu. Kufaatii irraa barachuu. Ilaalcha gaariin marfamanii of sirreessuu hin dandeenye taanaan kirkira sammuutti si mudataa laali. Feffeetee to'achuu. Fedhii jecha. Ija ofii gadi qabachuu. Garaa ofii hidhachuu. Sammuu sakaallachuu. Arraba ofii guduunfachuu. Jecha ofii filachuu. Dubbii addaan baafachuu. Hin dandeenye taanaan kirkira sammuutti si mudataa jira argii. Waan adeemaa jiru xiinxaluu. Hiikaa kufaatii hubachuu. Kaayyoon imaluu. Jalqabaa fi xumura dubbii tilmaamuu hin beekne taanaan kirkira sammuutti si mudataa jira daawwadhu. Sammuu fi qalbiin hidhaa yoo hin qabaatin harkaa fi miilan sammuu fi qalbiin walitti hidhaa yoo hin qabaatin harkaa fi miilaan adaba yoo hin bitatin arrabaa fi gurra namarraa yoo hin fageeffatin kirkira sammuutti si mudataa of qusadhu. Sammuun to'annoon ala baana. Aduun ifni guddaan kun dukkana namatti taanaan. Lola namni tokko hin dhageenye ufumaa ofitti bante taanaan. Muka guguddaa gaararratti bahu. Kalagaa. Biqiltuu. Ji'aa fi urjii guddoo. Samii irra jirtu arguu dadhabde taanaan. Kirkira sammuutti si mudataa jira of dhaqqabii. Osoo jismiin kee jiru, osoo qaamni kee jiru, sammuun kee godaannaan, osoo humni jiru hamileen kee kufnaan, osoo qabeenyi jiru hiyyummaan si marsinaan, osoo jaalala hawaasaa qabdu guyyaan sitti dukkanoofnaan, ibiddi namni argee namarraa hin dhaamsine sitti qabate taanaan kirkira sammuutti si mudataa jira of qusadhu of tiiksii. Kirkirri lafaa jalaa ol dhufa. Kirkirri sammuu immoo gubbaa gadi bu'a. Kan jalaa yeroo takka nama liqimsa. Kan gubbaa kun garuu hafuura nama keessaa kuta. Kan lafaa yeroo takkitti duuta. Kan sammuu immoo yeroo hedduu irra deddeebi'ee si ajjeesee ala ishee si tufaa. Kirkira sammuu to'achuudhaaf kirkira sammuu to'achuudhaaf jalqaba of argadhu. Waan qabeenya jedhame kan Rabbi sii kenne kan harkaa qabdu hunda galatoonfadhu. Daangaa keetii fi daangaa namaa addaan baafadhu. Humna keetii fi humna biyya lafaa sarartuudhaan kaawwadhu. Sana booda humnaa ol yaaduu irraa of qusadhu. Kirkira sammuu jalaa bahuudhaaf yeroo hunda eertuu kallattii abjuu keetii ilaalaa ooluun qofa bu'aan hin jiraatu. Jalqaba of argadhu. Kirkirri lafaa nama hunda sodaachisa. Kirkirri sammuu abbaa qofatu sodaata. Sodaa alaa dhiisii sodaa keessaa jalaa bahuudhaaf humna gahaa tolfadhu. Sanan taane taanaan kirkira sammuutu si mudata of tiffadhu. Obboleessoo osoon sobin, osoon kijibin, osoon fakkeessin jiraadhu. Wanni tokko siin dabalamu, wanni tokko sirraan irratu. Hawaasa kee keessatti qoma dhaattee deemta. Rabbi biratti ol jettee galata fudhatta. Kirkira sammuu jalaa bahuudhaaf hedduu mi'aayuudhaaf illee hin ifaajin.
nyaatamtee dhumtaa'uuf qusadhu. Bakka hundattis mul'achuudhaaf irraa ta'in. Dibaan fuula keetii sirraa dhumaa'uuf qusadhu. Yeroo hunda akka filannoottis hin dhiyaatin. Kan barbaadamu keessaa filatamee dhuma haftaa of eeggadhu. Eenyummaa keetis heddummeessitee ibsuudhaaf hin ifaajin. Ka eenyummaan beeyne hedduusaa filannoodhaaf dhiyaatee jira. Uf duuba garagalii yaaddadhu. Kanaaf yeroo koo hunda qabeenya kee hunda sammuu kee hunda waan qabdu hunda fiddee bakka tokkotti hin qisaasin. Bakka ooltu dhabde jedhanii si tilmaamu. Of eeggadhu. Obboleessu kirkira sammuu jalaa bahuudhaaf hiriyaa kee qarshii walitti dhufte gaafa qarshiin sibiraa godaante sibiraa godaanaa of tikfadhu. Hiriyaan kee bareedinaan sitti dhufe gaafa fedhiin isaa irraa dhumate sibiraa godaanaa of tikfadhu. Inni kaayyoo walitti dhufte yoo jiraate hanga dandeettiin hanga humna keetiin kunuunfachuudhaaf yaalii godhe. Hin taane taanaan manni kee bal'aadha. Sigaa balbala kee cufadhu, jireenya kee fooyyeffadhu. Jarri keenya እውቀትና ብስለት የተለያዩ ናቸው። ማወቅና መታወቅ ለየቅል ናቸው። ትምህርትና ልምድ የተመጣጠሉ ናቸው። ስለዚህ ራቁትህን መተህ ራቁትህን ለምትመለስባት ዓለም ዓላማህና ቀብርህን እንዳትስተጠንቀቅ ይጀዱ ወርኩን harka qullaa dhuftee harka qullaa galtaa. Qabeenyis hin jiru, bareedinis hin jiru, wanni hunduu hin jiru. Kanaaf hanga jirtu ofirra dhaabbadhu. Arrabni kee dhugarraa akka hin maqne. Qaamni kee halaala qofaan haasii biqilu, haasii margu. Hawaasummaan kee wajji jireenyi kee dhugaarratti sii haa ta'u. Hojiin kan kee, aadaan kan kee, amala kan kee haqarratti haa ta'u. Gaafa san gad dhaabbata argatta. Gaafa san hamileen kee cimee itti fufa. Gaafa san namoomni kee guutama. Hin taane taanaan kirkira samuutu si mudata of eeggadhu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.